Ani deemu fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu nicmaa jannataa haana gayaan dandamu dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu hojii keeysatti bara kaan kaayamu yoon ifi jaalattee waan hin amma himu osoo nama miine gali kara qabrii imaana nu guute sabriin nu jaaree arjummaan kee handumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaaree. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، isa aadatti kamajaa qabu kana qur'aana fadiifni itti dabalame mee hijaabni ragaan isaa akka inni dirqama tahe beekuu fedha. Mee gama rabbiiti akka hijaabni dirqama tahe dubartii islaamaa takkarratti ragaan irratti nu qajeelchitu aayaata takkaami, aayaata lamaami, aayaata sadihiimi, aayaata afuriimi, aayaatowwan tanaa olitti rabbi haasa'ee qur'aana keessatti hijaabni dirqamaa jedhee haasaye. فقال تبارك وتعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. مي آيان نتون تكتي دراتنا هالالو ربي للبا دبرس نبي محمد للبا دبرس قرآن كيست ربي سورة الأحزاب كيست ربي نبي محمد اتهاسي يا نبي محمد أن إرقه نبي محمد للب حرفي للبا قبي للبات الرب للبي يا نبي الشكي محمد قل لأزواجك وأن ناجت ناف دبتو ناجت إن دبرتوتا تيت إفجلا قبدون جد الرب دام سنا دبرس إيه نتي دام سدبرس نبي محمد وسو على التنباس النبي محمد أكمن إسا كيس إن قل قليس waan manni kan keen dalayne alatti akka namatti himta jedhanii quba namni itti hin qabne waan dubartii birooti himtu dubartiin tante hin qabdu jedhanii akkan eeybeffamne dura da'waan bakkirraa rabbiin jalqabeef mana keessan jalqabeef mee dubartoota teetiin naa jedhi ta'if jalaa qabdu dubartii bilisaati fi ta'ammallee guyyaa keessaa bilisa goote maraanuu naa jedhi dhaamsa kanatti naa him. Dubartii tee qofaami wabanaatika ilmaan dubraata rabbiin sii kennellee naa jedhi rabbi jedhaani bar dubra teetillee nabi Muhammad naa jedhi dura dubartii eegas dubra nabi Muhammad wanisaa'il mu'miniina dubartii rabbitti amante maralleen itti aansii naa jedhi eega warra keetii barsiiftee itti himte eega dubartii tantee barsiiftee ilmaan teeta dubraa barsiiftee itti himte dubartii muslimaa maraan naa jedhi. Maal naa jettaan gadi buusaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna gadi buusaa matarraa fuudhaa haga isin hirpha keessan haga miila keessan dachittuu gadi buusaa jalaabiiba huccuu jedhamtu ta qaama keessan maraa ajnabiyyirraa dhoksitu tana gannaa buusaa akkana uffadhaa jedhiini naatti himi jedheen dhaamsa rabbiin rabbi nabi muhammaditti dhaamee dhaamsa kana narraa geessi jedhee rabbiin nabi muhammad akkatti ajajame geesse. Maaliif hijaabni waan silaa namni dubartiin aqlitti beeytu rabbitti haasa'e yoo hijaaba kana uffatani duuba yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dhaalika adnaa dhaalika aqrabu kanatu irra isaanii dhiho an yucrafna beekamutti dubartiin muslimaa dubartii kaafirarra intala islaamatii fi intala bilisaatii fi intala gabraa takka wanni gargar nuu baasu hijaaba. Akka gabrootatti haasawan namni intala muslimatiin haasawu. Falaa yu'dheyna, rakkoon dhiira tokko tokko ka qalbii isaanii keessa fedhiin dubartii Rabbitti guddise, ka isaanii hayaani afaan isaanirra Rabbiin keessaa fudhate, ka karatti dubartii dubbisanii afaan adda addaatiin duuba azaa godhamuu dhabulleef, akka dhiirti akkasii isaanitti hin dubbanne kanat isaanii irra gaarii. Ta qaama bal'iftee deemtu san nama mara sissi itti jedha, namni isaanitti akkas jedhulleen hin jiru. Bilisni jechuulletti hin beekaman, gabrarra rakkolleen isaanitti hin geettu warra faasiqarraayi. Kanatu isaanii gaarii, tanaaf naaf uffadhaa jedhiini itti naa him jedhee dhaamsa Rabbi itti dabarsa. Aayata takka dhaamsa dabarsite. Dubartii Islaamaa mana Nabi Muhammad xahaaramee, dubraa fi dubartiin qulqullooftee, alatti dubartiin muslimaa maratti ajaja Rabbi dabarsee Nabi Muhammadiin naa geessi jedhen. Aayaata duraati, aayaata duraati. Dirqama Rabbiin godhee ajaja dabarsee akka uffatan hime. Jarana obboloowwan, Qur'aana Rabbi biraa bu'e aayaata itti amanuun nama muslima tahe mara, rijaala wanisaa'an, nurraa fedhamu. Aayaata lammataa walii qaraan. Aayaata lammataa ta Rabbi dubbatee jira, ajajuma Nabi Muhammadiin Rabbiin baase: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن، إلى قوله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. آيات لمتا تدبرتي مسلمة قف ربتي أجج. Dubartiin Rabbitti amanin ta qooda keessaan qabne. Ayata lammataa ka Rabbi dubartiitti ajaje akkasiin hijaaba uffatan. Nabi Muhammad naa haasayi jedhee Rabbi naa him, dhaamsa kana naa him, reef dubartii teeti fi dubra teeti fi dubartii Islaaman naa him jedheen. Amma hoo dubartii Rabbitti amante marattuu naa him jedheen. Dubartii Rabbitti aman, ta Nabi Muhammad ergaa jettee beeyt, ta kitaaba Rabbi amantetti naa him. Maal itti naa himta? يغضضن من أبصارهن, yoo isaanii waa laalani ija teessan qaqqabadhaa dhiirarraa jechuu kana naa him jedheen. Ijji zinaa dalayd, zinaan ijji dalaydu takka ajnabiyyii laalu. Intalti Islaamaa takka, dubartiin Islaamaa takka ajnabiyyii ijatti dhaabdee laalu zinat isin irratti qorama. Dubartii Islaamatiin ija naa qaqqabachuu kana itti naa himi Rabbi isiniin jedhaa, dhaamsa kana itti naa dabarsi jedheen Rabbi Nabi Muhammadiin. Eega ija qaqqabadhaa jedheen, ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها, bareeduma teessanillee mul'isina. Ajnabiyyitti bareeduma teessan tokkollee waan ittiin bareeddan hin mul'isina, waan inni hafiinsa hin qabne malee. Hujaaba yoo zaahira gubbaa laalan akka isiin dubartiin dhoksitu hin jirtu, manan uffattu. Zaahira hijaabaa kalaalanii huccuu achitti argan kana yoo waan akkanaa taate malee, waan ittiin bareedan harka tahitti, fuula tahitti, sarbaa tahitti, morma tahitti, bakka biraa tahitti, takkanuu waan silaa bareedumti teessan argamtuun akka mul'ifnellee itti naa him jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin. San qofaami, وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Bakki hijaabaa bakka tan dubartii Islaamatiin akkanaa jettu: وليضربن, ifirra dhawaa jedhiin, بخمرهن, fooxaa keessan, على جيوبهن, morma keessanirra matarraa fuudha. Isin eega jalaan diraca qabaattani, hijaaba guddaa kana matarraa fuudha, ka morma teessanillee dhoksu, ka haga miilatti gadi bu'u kana ifirra gadi dhawaanaa jedhiini itti naa himii jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Aayaanni tun buunan hadiisa Sahih Bukaarii keessatti ayyoon Aishaan akki jedhu: قالت عائشة رحمه الله، رضي الله عنها ورحمها، لما أنزل الله تبارك وتعالى، رحم الله نساء الأنصار، نساء الأنصار ربي رحمتها قد جت، آيون عائشان دبرتي ور مدينة. أتنا. Dubartii Makkarraa nutti baqannee galle ta warra Madiinaa tana Rabbi haa rahmata godhu jette aayyoon Aayishaan. Maaliif aayyoo Aayishaa rahmata kadhattaaf jennaan, لما أنزل الله تبارك وتعالى وليضربن بخمرهن على جيوبهن شققن مروطهن فاختمرن بها كما في صحيح البخاري. Yoo Rabbiin dubartoota ajaje, aayaanni tun gizee duraa itti buute, fooxaa keessan eega dira'a kaayattanii isin huccuu teessan guddoo fuudhaa matarraa haga miilatti gadhawadhaa jechaa yoo buute, shaqaqna muruuxahunna, amsoolaa isaanii, marxoowwan isaanii ka qaban dhodhoosan jette aayyoon Aayishaan. Fakhtamarna biha, marxoo qaban tan, amsoolama qaban tana matarraa maratanii, eega Rabbiin matarraa haga miilatti uffadhaa nuun jedhe, haga Rabbi huccuu nuu hiru, guyyama aayaanni tun buute jedhe, guyyaa boruntaa aayaanni har'a buutetum amsoola ni beeytanii, amsoolaa jedhan, amsoolaa tokkicha biyyatti uffatan sani, amsoolaa san matarraa fuudhanii ifin mammaran jette haga miilattu. Aayata Rabbi san daddafanii itti dalaguuf Rabbi rahmata haa godhu, Rabbi isaanii rahmata haa godhu dubartii ansaaraa tana jette aayyoon Aayishaan. Duuba aayaanni tuni isin fooxaa keessan eega diraa uffattanii huccuu bal'oo gadi dhawaa jechuun kuni, Abdallah binu Abbaas hiikkoo aayata tanaa ni hiike. Ammallee Abdallah binu Abbaas, turjumaanul Qur'aan الذي علمه الله تبارك وتعالى تفسير القرآن بدعاء النبي، إني ربيني تفسير هيكو قرآن كمالي برسيس كرسول كينا دعائي قد أني في يا ربي مجاكنا هيكو قرآن نا برسيس جدني كدتني آيات تنهيكين. مال جدي؟ أمر الله تبارك وتعالى نساء المؤمنين إذا خرجن من بيوتهن أن يغطين وجوههن. أكجري آيان تنهيكون إسئي ربي دبرتين إفرها أوفتو huccuu fooxaa isaanii haq mormarrallee matarrallee gataa dhooftu jechuun dubartii muslimaa Rabbi ajaje jedhe. Idaa kharajna min buyuutihinna, yoo manarraa gadi bahan, an yugaxxiina wujuuhahunna, duuba fuula keessan uffadhaa. Fuula keessan dubartii yoo gadi baatu matarraa qabaa fuulallee waliin uffadha. Duuba mataa keessan irraa hanga miila jalattuu huccuu uwwisa. ويبدين عينا واحدة، إيتك قفا أكا إسام مكينة بون، أكا يوكان أقرم بون، أكا يوكان ركون تكتين أرقم، إيتك قفا ملسا جتشو رب العالمين نتيجة. عبد الله بن عباس كانتيك آياني مترى قبا هنگ ميلت أفتا جتشو قجيل تجد صحاب ديشكو رب رب اللين أفتا جد صحاب ديش اللين أكنت تفسري. hijaabni duuba obboloowwan islaamaa طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، درقم ربي، ربي نجلت وان كان نجل ديما إني جدئ نتي دبت كرسول دبت. يا دبرتي إسلاما، يا أبوان إسلاما، كربنا أمنا سيكين، كأبوليتي سيكين، كفير سيكين، درقم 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 رب العالمين نتنو أججه. يو ربي وان تكا درقم قل وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. دوبا يو ربي مرتي تكا يو رسول مرتي تكا دبرسا، نما ربي تأمني في انت ربي تأمنتي قربا ربي تأمني في انتاني فلنون انجرت وان ربين أجج جل ديمو قمنا فلنون قمن. أفريقيا تفنا أسيت أفتون دندين gaafa iskuulaan uffannu, gaafa mana jirru ni uffan, gaafa dalagaan uffannu, gaaf dalagaan qabne ni uffan, gaaf masjida dhaynu ni uffanna, gaaf masjidan dhayne ni uffan. Filannoon kennine rab, filannoon akkanaa shari'aa teenna keessatti hin kennamne jaran. Duuba ayatowwan tummarru wanni isin irratti nu qajeelchitu hijaabni dirqamaa dubartii islaama irratti dirqamaa. Ayata biroo keessatti waqarna fi buyuutikunna, mana keessan keessa dubartii islaamaa ta'a. Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyyati al'uula, gadin bahinaa dirreetti akka dubartii warra zamana wallaalaa sun hijaaba malee dirreetti gadi baatu. Uffata manatti dhiiftee hijaaba malee akka isaan gabbahani. Akkana dirreetti gad hin bahina, mana keessa taa'a. Yoo alatti gabbaatan hijaaba uffadhaa malee akka warra wallaalatti gad hin bahinaa jedhe Rabbal Aalamiin. Dubartiin hijaaba malee gabbaatu wallaaltuu aadaa wallaaltuu irratti jirtu haga ammaa jechuu Rabbi Qur'aana keessa dubbate. Duuba obboloowwan, ni walii dhaabnu hijaabni aayaata takkaa lamaami illaa anna Allaha tabaaraka wa ta'aala rakhasa linnisaa'i al-ajaa'iz allatii lam yabqa fiihinna mawdi'u fitna. Duuba Rabbitu laaffise malee dubartoota keessaa hijaaba dubartoota miila kana wanni yoo dhiirti achi ilaalanii fitnaa dhiiratti hin finne qofaaf Rabbi laaffise. Dubartoota maanguddoo ta yoo ijji dhiiraa achi ilaaltee rakkoo irraan argan, ta gurbaan dhiiraa tokko hin fattanamneen, ta waa takkallee rakkoon dhiirarraa isiin geenne, ta nama guddaa taat, ta akkasiisan qofa Rabbal Aalamiinni Qur'aana keessatti laaffise hijaaba dhiisu. Walqawaa'idu min annisaa allaatii laa yarjuuna nikaahan falaysa calayhinna junaahun an yadacana thiyaabahunna gayra mutabarrijaatin biziina. Dubartoonni teessuu taate ta dhala dhiifte jedha Rabbal Aalamiin. Dubartoonni dhala dhiifte allaatii laa yarjuuna nikaahan, ta eegana jaarsa nikaaha godhatuu hajaan akkasii mataa keessaa dhume, eegana ni heeruma jettee abdii san mataa keessaa ka fixatte jedha Rabbal Aalamiin. Falaysa calayhinna junaahun, dubartiin akkasii dilii hin qabdu, an yadacna thiyaabahunna, yoo hijaaba guddaa lafa keet hijaaba dilbii kana dhiiftee qaawuma isaanii yoo sattaratte, gayra mutabarrijaatin biziina, ammoo yoo bareeduma isii mul'isuu baat, sunilleen zahaba isii yoo mul'ifte, ka mormaa yoo mul'ifte, hamartii harkaa yoo mul'ifte, kun yoo mul'isuu baatte, wama waan kana dhoksuuf takka yoo uffatte, hijaabni guddaan isii laaffifame jedha Rabbal Aalamiin. Yoo dubartii maanguddoo akkasii taate male, intala takka ta isiin ballayde mararraa qabee hanga sinnii maanguddummaa idduu warra jiru kana mararrattuu hijaabni dirqama. Tala islaama ta ballayde irraa qabee hanga isiin umrii maanguddummaa san bakka isiin heeruma hin kajeelle haga isiin geettutti idduu tana sinnii idduu tanarratti dirqama obbolowwan. Duuba maal hijaaba yoo dhiifne waan jedhu hadiisa tokko qofa diqqo qalbiirra wal baafnee achitti xumura yoo Rabbi jedhee yeroon tiyya dhumte. Duuba hijaabni kun wanni inni isa dhiisanii bahuun maal nama fid? Dirqama garre yoo dirqama kana fuudhachuu baannee shayxaanni irra nu dabarsee, nasbiyyaan irra nu injifattee, heerri biyya keessa jirru kun irra nu injifatee hijaaba dhiifnee yoo baane maaltu nutti dhufa jedhan? Maaltu nutti dhufa? Attabarruj sifatun min sifaati ahli nnaar walciyaadu billaah. Hijaaba dhiisanii deemuun sifa takka ta warri azaabaa mallatteeffameeni addunyaa keessatti beekameen irraa takka. Hijaaba dhiisu sifa takka warra jahannam jedhanii nama tokkotti murteessuun hin jiru, ammoo bifa warra azaabaa qaba jedhanii kan namni itti qubaan qabuu dandayu sifti yoo jiraate ta warra azaabaa nama gootu hijaaba malee dubartiin gadi bahuu jedhee Nabi Muhammad hadiisa hiya Muslim keessan nu barsiis. Sinfaani min ahli nnaar, yaa sahabaatiyya, warri bifa lama qabu warra ibiddaati jedhe Nabi Muhammad hadiisa hiya Muslim keessatti. Lam arahumaa, orma san lamaan amma hin garre jedhe, amma argut hin jiru jedhe, zamana kiyya hin jiran jedhe ormi sun lamaan. Namni sifa lama qabu warra ibiddaati, sifa lama warra ibiddaa, ammoo orma san argut hin jiru, zamana kiyya kana hin jiran jedhe. Ormi tokko qawmun ma'ahum siyaaxun ka adnaabil baqari yadribuuna biha annaas, orma tokko ka isaan wajji jirtu halangeen akka eegee horii fakkaattu ka namaan tuman jedhe. Shurxa poolisa warra jedhan kan ka halangee qabatanii tuma mootota mujrima jalan nama tuman kan namaan qurxan kana, orma halangee akka eegee loonii baatee deemu ka namaan tumu, ormi warra ibiddaa, sifti warra ibiddaa warri tokko warra kana jedhe Nabi Muhammad. Warri tokko warra kana jedhe. Sifti lammataa hoo nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna. كأسنمة البخت لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا. رسول كان جل جلال سفتي لما تاور إبدا كيسا بفتي لما تأما إيغانا رفت زمانك ينجرتو نساء كاسيات دبرتيو ظاهرة كان لالا أفتو جد ni uffatti ammoo isiini uffatte jettee murteessuu hin dandeettu caariyaatun qullaa deemti jedhe. Huccuu qaama isii mul'isu eessa qaamni isii kun jechuu kasii himu sheeppii qaama isii cufa immaa hin qaba immaa huccuu santu qal'oo huccuu zaahira kana ni uffatti ammoo qullaa deem uffattuu qulla deemtuu jedhe rasuul uffattuu qulla deemtuu ni uffat huccuu qal'oo uffat ni uffatti garii qaamaa itti uffattee garii qaamaa qullaa deem. Dubartii uffattu caama tokko cinaa tokkoon katti uffattu ka cinaa tokkoon qullaa deem. Yoo dubartiin asirraa gad uffattee mogole irratti dhaabde qullaa deemti dubartiin tun. Yoo dubartiin tun uffattee huccuu qaama isii sii mul'is bakki tun jilba isiit bakki tun duyda isiit bakki tun morma isiitii ka isii qabu ka akkanatti deemtu yoo taateen uffan uffattuu qulla deemtuu jedhee rasuulli ta akkasiisanii. Un uffatti qaama isitti ammoo huccuu qal'oo akka gingilchaa ta namni keessaan laalee argu qaama isii tan uffattuu qulla deemtuu jedhan. Dubartiin uffattu ta qullaa deemtuu sifti warra ibiddaa isii jedhe. Maa'ilaatun an xariiqil haq ta karaa haqarraa alatti baatuu taate ammallee ta aadaa isii tana nama biraa barsiiftu dubartii biroo barsiiftu akka fi qullaa deemtu kana ilma isii intala isii barsiiftu akka fi qullaa deemtu kan ollitti isii barsiiftu akka fi qullaa bitattu kan ollitti isii irratti qajeelchit dabduu dabsituu jedhe. Ru'uusuhunna kaasnimatil bukht wanni isin beeytanii rifeensi mataa isii akki fakkaatu akka dalluu gaalaa dabduu kataatee fakkaata jedhe. Gaala beeytanii horii lafa gammoojjii ni beeka gaalli dalluun isaa akkana gadi dabdi rifeensa mataa isaan qaranii hidhanii fagoo namni laalu achitti arga jedhe dhiirti tanaan fattanamti jedhe rifeensa dheeraa qabdi jedhe asumaa beeka. Mataa akkanatti hidhanii jum ol godhanii akkanatti ol baasanii warra hidhu kana isaa warri kun laa yadkhulna aljanna jannata rabbiin seenan jedha Nabi Muhammad. ولا يجدن ريحها جنة سين متي فولي جنة لين أرغن وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا ديمس هغناف هغنرا وقا 700 شرفكا وقا 700 كنمت دف شرفكا وقا 40 حديث جدو جرا 500 كجدو جرا شرفكا جنتا كأچي نمت دفتو كان إنو سوفني جد نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. وبا أبلوان واني وليد آمنو يا دبرتي إسلاما أيما امرأة خرجت من بيت زوجها أيما امرأة وضعت ثيابها في غير بيتها دبرتي فيتها تاتو جل رسول أبا ما فيت دبرتي تيتنا لها تاتو دبرتي أبا فيتها تاتو تأسين هجو إسئيل ففي الراكيت من جارس إسي ملي من آنا إسي ملي mana ajnabiyyitti dubartii mafeete haa taatu ta hijaaba isii lafa keette. Rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi faqad akhraqat maa baynahaa faqad akhraqat maa baynahaa wa bayna Allaahi. Riwaa biraa keessatti akhraqa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa anhaa sitra girdoo idduu isiitiif idduu rabbii jirtu ofirraa haxoofte jedhe. Hayaa idduu isiitiif rahmata idduu rabbiitiif idduu isii jiru ofirraa haxoofte jedhe. Mana fira isiitiif mana jaarsaa malee hijaaba fuutee ofirraa lafa keet ala gizee deemtu miti. Yoo mana jaarsa keessa mana jaarsa isii keessa jiraatte malee aanaa isii bira yoo jiraatte ka ajnabiyyiin tahin malee dubartiin hijaaba ofirraa lafa keette manuma keessattu yoo jaarsa bira taate malee ta lafa keette sitrii idduu tiyyaa fi idduu isii jirtu san ofirraa fuute jedha rasuulli rabbi idduu isiitiif idduu rabbi waan jira sitrii fuute jedha. Dahoo ofirraa fuutee lafa keette jedhe. Satrii rabbiin silaa isii sattaru maraa ofirraa fuutee lafa keette mana keessatti obboloowwan. Mana keessatti kanaafuu yaa dubartii islaamaa hattan ilma ifii biratti dubartiin shari'aa rifeensa banii deemin jenneen ilma ifii dhalte. Gurbaa ifii dhalte biratti. Gurbaa ifii dhalte bira surree sheeppii qaama isii mul'isu kaayadhuun jenneen shari'aan ni dhoowwite. Ilmaa bar yoo abbaa manaa taate malee ilma ifii dhalte obboloowwan. Hagana takka amriin jaba. Hagana takka amriin ulfaata. Tanaaf Rabbiin nu haa tiksu, dubartoota islaamallee Rabbiin nu haa tiksu. Hijaabni ibaadaa dhiifamtuu taate, keessattuu dubartoota Rabbi laaffiseef malee biyya tana keessa sanirraa inni tokko. Jabaadhaa, ijoollee teenya tarbiyaa irratti haa goonu. Intala teenna diqqeennumaanii kal'oo haguma isiin jiituu dhisan jette maanguddooni. Hanguma isiin jiituu kana ijoollee teenya yoo iskuulat orginu, intala teenna ammumaan jinsi irratti yoo nu leenjifne, yoo ammuma kana jinsii itti kenne, yoo ammuma kana yuunifoormii itti kenne, yoo miila kana kal'oo jiituu dhisanii amma nun dhisini, eega intalti jabaatte, eega intalti gurmurraan silaaluu aansite, eega intalti namaan haasawuu aansite, eega intalti heera lafa tanaa baratte hin dandeettu. Yaa abba, yaa obboloowwan, eegasi ani badee eega waa badanii jedhan. Eega waa badan ani bade jechuun bu'aan qabdu. Eega waa tabran waraabessi eega maalin dabre yuusa jedhan, sareen eega waraabessi tare dutte akka jedhan sani. Eega yeroon tare iyyuumi, eega yeroon dabre dubbatu uumi. Duuba jaran haguma diqqeennaa kana leenjii haa leenjifnuu. Yahudallee leenjii isii kennaa jirti, nasaarallee leenjii isii kennaa jirti, ibliisilleen kennaa jira. Tanaafuu hijaaba dhiisuun kunuu duraanuu sunnaa ibliisati. Hadafni ibliisni guddaan awwalaa itti xiinxalee laalee hijaaba fuudhu haawaf aadamirraa hijaaba fuudhe, jannata keessa fuudhe. Macsiyaan duraa aadamiif haawan dalaguuni wanni Rabbi biraatti dhufe hijaabni irraa fuudhamu. Ibliis akka guyyaa san hadafa godhate hijaaba namarraa fuudhu, qullaa dubartii oofuu hagammaatti jira, hagammaatti jira. Yoo hijaabni hin jiraatini fitnaan faca'u jira jechuu beeka. Budaan agaree nyaatti jedhan. Yoo gurbaan dhiiraa takka intala qullaa deemtuun argin, shahwaan ittiin ka'u, jaalalti ittiin dhufu. Budaan agaree nyaatti, waan hin argin hin nyaattu, waan hin arginitti fedhiin namni hin godhatu. Tanaaf waan argan shari'aan uffadhaa yoo dubartiin jettu, fitnaan kun akka dhiira keessan facaane, akka dhiirti shahwaan isaanitti argamtee hamtuu hin dalayne irraa tiksuuf. Obboloowwan, nam tokko Ahmad Diidaan nama jedhaniin kana beeytani, ha South Africa kana, maanguddicha guddaa kana. Umriin kiyya 63 ture jedhe. Haati mana kiyyaa yeroo san umriin isii 61 ture jedhe. Beach bakka lagarra haroo kunoo amma sitti gizee samaraa nu irra deemnu kanarra deemnee jedhe. Waliini visit akkana deemne jedhe South Africatti. Yoo deemne an yeroo san umriin kiyya 63, qaamni kiyya na sosocho'e jedhe. Qaama sosocho'uu beeytani? Ni mirqaanee jedhe. Qaamni kiyya dubartii qullaa tana garraani ni mirqaane. Umurii nagam seetan? Umurii 63. Haati mana kiyyaa 61 jedhe yeroo san. Nama deddeemu ta deddeemu garraan dubartii lagarra, afaan lagaa bakka har'oo gugurdoo tanarra deeme, isaan qullaa deemu garraan qaamni na gammade jedhe. Ni gammade, waantu na dhagayame. Tanaafu nama darajaa kana gayetti dubartiin ta'asiira goot. Dubartiin yoo qullaa deemte, yoo isiin hin sattaratini, nama ganna 63, Sheek Ahmad Diidaan isatu akkana jedhe, sagalee ifiitiin himee akkana jedha namni kun. Anatu waa dhagayamanii jedhe. ما تركت فتنة أشد على الرجال من النساء. Waan tokko dhiirarratti dhiisee biraan deemne jedha Nabi Muhammad. Angaafa akiraa deem fitnaa akkam ulfaataa tahe, rakkoo cimtuu taate, ka akka malee dhiirti fattanamtuun guddaa akka dubartii dhiisee biraan deemne jedhe Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Takka fitnaan Banii Israa'iil kana ka kamajaa akkam qaban, orma Banii Israa'iil ka Rabbiin gizee isaan deeman duumessa gubbarra qabu jaran, kayoo isaan hajaman nyaata samirraa affeelee Rabbi buusuuf mannaa fi salwaan itti bu'u, orma santu fattaname. Wanni isaan fattanamaniin maal jarana? Awwalli Baniin Israa'iil wanni isaan fattanamaniini annisaa, dubartii qullaa deemtu jedha Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Dubartii qullaa deemtu durri Baniin Israa'iil. Wanni Rabbiin bifa ilma namarraa bifa birat isaan jijjiirsisuu maasiyaan isaan geessite dubartii jedhe. Dubartii qullaa deemtutti gadi dhiisan. Dubartii tanaan dhiirti Banii Israa'el fattanamte. Sababaa saniin Rabbiin bifa birat isaan jijjiire. Yoo dubartiin tun uffatte hoo jaran? Yoo dubartiin qaama sattaratte hoo jaran? Tanaaf obboloowwanii, fitnaan taphaa hijaaba dhabuu keessatti hin jiru. Nu maraafuu Rabbi haa laaffisu. Haadha mana kiyyallee, haadha mana keessanillee. Obboleettii tiyyallee, obboleettii teessanillee, haboo teessanillee, adaadaa teessanillee, nama maraafuu marruu Rabbiin nu haa laaffisu. Dubartii teenna waliigalatti nu maraayyuu inshaallah ijoollee teenna didiqqoo tarbiyaa warra irratti godhu Rabbiin nu haa taasisu. Haa jabaannu inshaallahu, Rabbiin nu maraa haa tiksu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.